Maatiyus Boqonnaa 24 Yohaannis Boqonnaa 11 Yohaannis tokkoffaa Yohaannis Boqonnaa 3:1-3 lammaffaa Tasalonqee 4:7 hojii ergamootaa 12-16 yoo dubbifata waan baay'ee arguu dandeessu. Haalli qilleensaa wantoota baay'ee kanaaf of eeggadhu, waan baay'ee fidaa jira waan ta'eef bara amma keessa jiru bara dhumaati. Gooftaan keenyas akkas jedha Maatiyus Boqonnaa 24 lakkoofsa 1-2 irratti isa jiru nan dubbisa. Akkas jedha: Yesuus mana qulqullummaa keessaa ba'ee utuu deemaa jiru bartoonni isaa ijaarsa mana qulqullummaa isaatti agarsiisuudhaaf dhufan. Inni garuu deebisee, isaan kana hundumaa hin argitu miti? Dhuguman isiniin jedha, iddoo kanatti dhagaan tokko illee warra irratti hin hafu hin diigama malee isaaniin jedheedha. Kanaaf mata dureen isinii kennu bara dhumaa yookiin የመጨረሻ ዘመን kan jedhamudha jechuudha. Kanaaf waan tokko sitti himu dhagaan wanta cimaadha, salphaatti kan cabus buqqoos miti. Garuu Yesuus akkas jedhe, dhagaan tokko illee wal irratti hin hafu. Yoom? Bara dhumaa. Barri dhumaa yoom? Barri dhumaa amma. Kan dhagaa cimaa wal irratti hin hamne ati maal eegdamee qophoofteetta? Hin cimtuu jilba keetiin of hin jabeessitu? Yesuusiin dhumni geera dammaqisiin jedha waan ta'eef ati yeroo hundumaa of hin jabeessitu? Miila keetiin, jilba keetiin, kadhata keetiin isan barbaaddattu? Ilaala rakkina baay'eetu jira. Maatiyus Boqonnaa 24 irratti ka'ee rakkinatti dabarsee wal kennamuutu anaaf jettanii hin jibbamtu. Eenyuuf jenne? Yesuusiif jenne. Hareekee rakkinatti wal dabarsee kenna waan ta'eef anaaf jettanii hin jibbamtu bara sanarraa yaaddeetta. Ilaala akkasummoo jedha, kun seera malee jiraachuun waan baay'atuuf jaalalli nuyi waliif qabnu qabbanaa dhufaa. Maalodha yeroo sana seerri hin jiru waan ta'eef, seera malee jiraatama waan ta'eef, akka barbaadan olii gad jiraatu waan ta'eef jaalalli isin waliif qabdan illee jaalalli bara dhumaa sana keessa jaalalli isin waliif qabdan qabbanaa jedha, qabbanaa deema. Kanaaf ergaan sii qaba, jabaadhu, dhaabbadhu, kadhadhu, dhumbii lafaa geera. Waaqayyo akkasii jedha, namni hamma dhumaatti jabaatee dhaabbatu garuu hin fayyaadha. Kan ameen jedhadhu, jabaattee yoo dhaabbatte hin fayyita. Namni jabaatee dhaabbatu yeroo hundumaa hin fayya, fayyina guutuu argata. Ammas akkasuma wangeela Maatiyus gaafa wangeela Maatiyus Boqonnaa 24 kana yoo sirriitti dubbifattani dhugaadha baay'ee hin gaddeen. Maaliif Yesuus keenya dhumni lafaa geera dammaqitu inni jedhu isanii qallinu isanii of arguu dhabne faatu na dhibbachuudha. Faarfannaan tokko akkas jedha, addunyaa guuteen gunne yoo har'a guutes borirratu ankiraara koon fannisuuf jedha. Addunyaan guutee yoo guutuu baate anarra kiraara koon fannisu. Addunyaan nu ilaalaa jiru kun bareedinni ishee, hojiin ishee, adeemsi isheen yoo har'a guutuu fakkaate borirruudha. Kanaaf Waaqayyo wanta tokko siin jedha, in amanta sin fayyisa, amma dammaqisiin jedha. Dammaquun nu barbaada. Rafnee jirra, jilbii keenya dadhabeera, kanaaf kadhadhaa. Akkuma amma Nagaasaanii obboleessi koo Nagaasaa jechuudha, gorsa tokko narraa hubadheen. Maali narraa hubadhee? Lallabuuf kaana garuu kadhatii hin jiru. Faarfachuuf kaana garuu kadhata hin qabnu, jilba kadhataa hin qabnu. Sirriidha bakka. Hundumtuu keenya akkasii lallabuudhaaf gaafa kaanu hin lallabna, kana goona, dhugaa baana jenna malee jilbii kadhataa hin jiru jechuudha. Kanaaf Waaqayyo ofitti nu haa deebisu. Maatiyus Boqonnaa 24:36 akkas jedha, Yesuus itti dabalee, guyyicha sanaa fi yericha sana garuu abbaa koo duwwaatu beeka malee ergamoonni waaqarraa ilmees namni tokko illees kana hin beekan jedha. Gama caafni qulqulluun kenna iyyuu yericha eenyuyyuu hin beeku jedha. Anaaf ati maaf hin qophoofnu ree? Macaafni qulqulluun iyyuu akka jedha eenyuyyuu hin beeku jedha. Akkamitti qophoofna kan jedhuuf kadhachuudhaan. Amma kubbaa miilaa namni taphatu dursa sochii godha beektu sun. Kanaaf sosocho'i, yerichi dhiyaateera. Sosocho'i
kadhannaa keetiis sosocho'i, deemsa keetiis sosocho'i. 37 irratti akka zalalaa macaafa 20 suma keessan jira. Bara Noohitti akkuma ture bara dhufa ilma namaattis akkasuma hin taa'edha. Bara Noohitti maaltu ture? Bara Noohitti maaltu mudatee beektamti? Beektamti akkamitti irra deebi'eessitu nan gaafatu. Maaliif bara Noohi bishaan badiisaa akka ture, ejji wanti barbaachisaa hin taane hanni waan baay'ee waan ture beesuus gaddeetu bishaan badiisaatti isaan balleesse waan ta'eef. Agartee akkuma maraboo bishaan badiisaa namni dhume bara ilma namaattis kun hin ta'a jedha. Bishaan badiisa jalaa nu oolchuu. Kanaaf kottu hin deebinaa. Mana isaa nuuf wayyaa. Isaa wajjin adeemu, isaa wajjin bara keenya jiraachuu nu wayyaa. Biyya lafaa nu har'a ilaallu kun darbuuf jira. Kan hin dabarre dubbii isaa qofaadha. Ammas dhumarratti akkasiin jira. Kanaaf isinis immoo qophaa'oo ta'a. Ilmi namaa yeroo isin quba hin qabaatin ittiin dhufa jira. Gooftaan koo isin haa eegu. Eebbifamaa Waaqayyo nama dhaabbatee isa eeggatu nu haa godhu. Waaqayyo nama dhaabbatee bara dhumaa sana keessa nama isa eeggatu nu haa godhu. Barri kun bara ulfaataa ta'eera. Bara waan baay'ee jibbisiisaa ta'eera. Bara obbolaan wal jibbu, bara firree, bara walirratti ka'u, bara obboleettiin wantoota hin barbaachifne sodoomummaa keessa jira. Sababii kanaatiif bara kana keessa Waaqayyo nu haa eegu. Macaafa Maatiyos boqonnaa 24:44 jira. Kanaaf isinis immoo qophaa'oo ta'a. Ilmi namaa yeroo isin quba hin qabaatin ittiin dhufaa jira. Dhaamsa tokkoon qaba. Dhaamsa tokkoon sii qaba. Wanta nama kofalchiisu iyyuu sheer gochaa oolta. Irraa keessan sheer godhaa namoota itti affeeraa. Wangeela lallabaa isiniin jedha. Galatoomaa kan obboleessii keessan Toleeraa Mitiquuti. Waaqayyo isin haa eebbisu. Baay'ee isin jaalladha.